Waamicha warraaqsa teekinooloojii. Namni teekinooloojii ittiin madaqne nama teekinooloojiin madaqeen bakka buusaa waan oolu miti. Warraaqsi teekinooloojii waan bor dhufu osoo hin taane amma nu bira jira. Addunyaan saffisaan jijjiiramaa jirti. Kan hin jijjiiramne immoo ni hafa. Har'a yaadni tokko, koodiin tokko, kalaqni tokko addunyaa guutuu jijjiiruu danda'a. Teekinooloojiin humna haaraa uumee jira. Humna harkaa malee, humna sammuu, humna meeshaa malee, humna yaadaa. Har'a bilbila harka keenya keessa jiru caalaa humna qabna. Humna murtii, humna kalaqaa, humna fuulduraati jechuudha. Garuu haa beeknu, haa yaadannu. Warraaqsi teekinooloojii qofaan hin dhufu. Namoota murannoo qabaniin dhufa. Isin dargaggoonni warraaqsa kanaaf ijoollee bu'uuraadha. Yoo isin hin kaane eenyutu ka'a? Yoo isin har'a hin sochoone bor eenyutu injifata? Eeyyee rakkoon ni jira. Hanqinni beekumsaa ni jira. Qoodinsi dijitaalaa ni jira. Sodaan jijjiiramaa ni jira. Garuu rakkoon kamuu yoo hubannaa fi kutannoon itti dhiyaanne carraa warraaqsaa ta'a. Gara bu'aattis ni jijjiirama. Warraaqsi teekinooloojii jechuun rakkoo akka sodaa osoo hin taane akka carraatti ilaaluu hin danda'amu jechuu diduu beekumsa gara hojiitti jijjiiruu abdiin dhalootaa tokko biyya jijjiiruu akka danda'u hubachuu dhufuu danda'a. Nuti fayyadamtoota teekinooloojii qofa ta'uu hin qabnu. Wantoota teekinooloojii ta'uu qabna. Nuti hordoftoota teekinooloojii osoo hin taane hooggantoota teekinooloojii ta'uu qabna. Teekinooloojii fayyadamne qonna keenya haa ammayyeessinu, barnoota keenya haa cimsinu, fayyaa fi tajaajila hawaasaa haa jijjiirru, carraa hojii bal'aa haa uumnu. Yoo nuti hin kalaqne namni biraa ni kalaqa. Yoo nuti hin hoogganne namni biraa ni hooggana. Garuu dhaloonni keenya dhaloota hordoftoota osoo hin taane dhaloota hooggantoota ta'uu qaba. Kanaaf ani isin waama baradhaa hanga daangaan hin jirretti yaala hanga sodaan isin hin dhaabnetti dogoggora garuu hin dhaabbatina kaa irra deebi'aa ni injifattu. Warraaqsi teekinooloojii seenaa barreeffamuu qofa miti, seenaa nuti barreessinuudha. Boru kan yaadatamu kan nun jedhamu har'a waan nuti hojjennuudha. Yookaan waan nuti har'a hojjennu irratti murtaa'aa yeroon ammaa sa'aatiin ammaa. Warraaqsi teekinooloojii nurraa eegala. Ka'aa kalaqa biyya jijjiiraa. Warraaqsi teekinooloojii jechuun dubbii qofa miti. Murtii guyyaa guyyaadha. Murtii har'a barachuuf, murtii har'a yaaluuf, murtii har'a of jijjiiruuf qabnudha. Namni warraaqsa uumu hin eegu, of hin qusatu, battalatti ni ka'a. Dargaggoonni keenya humna guddaa qabdu. Garuu humni sun yoo hin qajeelfamne, yoo hojiitti hin jijjiiramne akka ibidda hin qabannetti bada. Teekinooloojiin humna kana qajeelchuuf karaa nuuf bana. Sammuu keenya banuu, yaada keenya bal'isuu, sagalee keenya dhageessisuu keessatti qooda guddaa taphata. Har'a dandeettiin keenya daangaa hin qabu. Barnoota addunyaa guutuu bilbila tokkoon arganna. Gabaa addunyaa guutuu intarneetiin seenna. Kalaqni tokko, yaadni tokko, namni tokko jireenya kuma jijjiiruu danda'a. Kun humna warraaqsa teekinooloojiidha. Garuu of haa gaafannu. Teekinooloojii fayyadamnee maal hojjechaa jirra? Yeroo keenya eenyummaa keenya ijaaruu moo balleessuu irratti argamna? Dandeettii keenya itti fayyadamnee furmaata uumuu moo daawwachuu qofa irratti jiraanna? Yeroon filannoodha, yeroon murtiidha, yeroon sochiidha. Warraaqsi teekinooloojii nama hin eegu. Namatu isa uuma. Namni yaada qaba. Namni rakkoo arga. Namni furmaata kalaqa. Seenaa haaraa jalqaba. Har'a akka dhalootaa rakkoo keenya furmaata haa uumnu. Hojii uumuu osoo hin taane hojii barbaaduu dhiisuudha. Hojii uumuu dhiisnee hojii barbaaduu dhiisuudhaan har'a hojii uumuu haa barannu. Beekumsa fudhachuu qofa osoo hin taane beekumsa qooduu haa jalqabnu. Biyya keenya fayyadamuu osoo hin taane ijaaruu haa jalqabnu. Kun waan barbaachisaadha. Obboloota koo addunyaan keenya nu ilaalaa jirti. Dhaloonni boruu nu gaafata. Yeroo warraaqsi teekinooloojii dhufe isin maal hojjettan? Deebiin keenya akka salphaa hin ta'u. Kaanee jirra, uumnee jirra, jijjiirree jirra. Haa ta'u kanaaf har'a irraa kaasee yaada hin sodaatina, ogummaa hin dhiisina, abdii hin gatina, kaayyoo hin dhiisina. Warraaqsi teekinooloojii harka keenya keessa jira. Fuulduratti kan nu geessu miila keenya jalatti jira. Humni jijjiiramaa sammuu keenya keessa jira. Ka'a ammaa, hojjetaa ammaa, kalaqaa ammaa. Sababni isaas boru kan injifatu kan har'a murteessedha.